Lammiitu lammiif dirmata kan jiru. Jiraattonni magaalaa Riyaadii fi naannoo ishii waamicha dhiyeessa. Lammiitu lammiif dirmata kan jiru, obboleeyyan keenya ilmaan Oromoo kan manni irratti gubatee qabeenya isaanii irraa saamame, naannoo Wallaggaatitti kan finxaaleeyyiin Amaaraa mana irratti gubde, qabeenyi isaanii saamaman, kan maatiin teenya ala qabbana keessa jirtu akka gargaarru waamicha ummata keenya, jiraattota magaalaa Riyaadii fi naannoo ishii, abboottiin gadaatii fi akkasuma qarree fi qeeyroon, sheekootii fi abboottiin qabeenyaa waamicha ummata Oromootiif dabarsan. Iddoon waltajjii keenyaa makaraja 25 rukuna taach harka mirgaati irratti argata. Amajjii guyyaa 13 ji'a 1ffaa bara 2023, bara haaraa kana, lammiitu lammiif dirmata kan jiru, ummata keenya kan manneen irratti gubatan kottaa haa bira dhaabbannuu jedhan. Sa'aatiin makriibaa booda jalqabee ilaa hangaa xumuraatitti waltajjiin keenya itti fufa. Waamicha lammummaati kan irraa nu hordofaa jirtan, sagalee ummata Oromoo Mahdii Noolee. Galatooma.